Akkam jirtu nagaa keessanii viidiyoo kanaan qormaata kutaa 12ffaa fiiziksii waliin ilaalla bara 2015 kan qorame jechuudha. Okay, gaafiin jalqabaa akkas jedha. What is the acceleration due to gravity at an altitude twice the radius of the earth? Altitude yookaan hojjaan yeroo inni raadiyeesii dachee dachaa lamaan ta'u maal ta'a giraafitiin? Gravity maal ta'a kan jedhudha. Kun gravitational acceleration jechuudha. GE kan jettu kun asitti jechuudha. Daat kana keessa maal ta'a bifa kanaan barbaanna jechuudha. Laala amma fakkeenyaaf kun eerziidha jennu. Isa kana immoo objektii tokko jennu jechuudha. Objektiin tokko as jira kun immoo eerziidha jennu. Eerzii kanaani M1 dha fudhadha. Objektii kanaan immoo M2 dha fudhadha. Kanaan booda objektiin kunii fi eerziin kunii humna wal harkisaa mataa isaanii qabu miti yuunivarsiitii keessatti humni kamiyyuu objektiin kamiyyuu wal harkisa jechuudha. Humna wal irratti dalageessa jechuudha. Humni kun immoo F equal to seera Newtoniitiin jechuudha. Okay? Newton gravitational law'dhaan jechuudha. F equal to G times M isa kana M1 jechuudha. M1 times M2 over maaliif jechuudha? R square dha jechuudha. What are different between this object? Garaagarummaa yookaan immoo fageenya kanaaf kana gidduutti jechuudha. R'n garuu raadiyeesii objektiiwwan halachiin iyyuu qabata. Laala raadiyeesiin kanaafu raadiyeesiin kan lafaa baay'ee guddaadha miti amma raadiyeesii kan lafaa kana keessa galchine ilaalla jechuudha. Okay? Raadiyeesii amma annuuraa amma annuuraatti waan ta'eef jechuudha yookaan immoo keessoodhaa amma keessootti jechuudha. Daat kanaa booda jechuudha asii ilaala. R'n inni kuni kan dechee R'n qofaasetti maalidha? Raadiyeesiidha. Raadiyeesii R guddaadhaan bakka buusuu dandeenya. Kanaaf objektii kanaafi kana gidduu hanga immoo H jechuu ni dandeenya. Okay? Kanaa booda immoo kanaafu R iseen kun jechuudha. R iseen over R'n distaansiin kuni walqixa kanaafu R ittiin walqixa maal taati jechuudha? Equal with R plus what? R plus H dha. Distaansiitti kana maaliif R isee kana kan jechaa jirru R isa guddaa kana kan raadiyeesii eerziitii fi H immoo fuula eerzii irraa kaanee fuula lafaa irraa kaanee amma objektii kanaatti fageenya jiru kana wal ka'iinsa jirudha jechuudha. Kanaan booda kan biraan foorsii jira ammas. Force equal to kan biraa maal jira? Weightiin walqixa mg dha. Okay? Inni kunis ulfaatina objektii isee kanaaf jechuudha. Objektii isee kanaaf. Kanaafiyyuu asitti m keenya m2g jechuu dandeenya jechuudha. Maaliif objektii isee kanaa barbaadaa? Kana booda laala F equal to F dha. Forcein walqixadha. Force equal to force. Okay? Force equal to force waan ta'eedhaa fi maal gochuu dandeenya jechuudha? M2g equal to M2g ni walqixa maal ta'a jechuudha? G M1 times M2 over maaliiti jechuudha? Over R square dha jechuudha. Kan yeroo kana M2 seen kun M2 see kanaan baddi jechuudha. Kanaafuu G yookaan giraafitiin walqixa maal ta'a jechuudha? G M1 over R square ta'a jechuudha. Okay? Kanaan booda R square jechuun maal jechuudha? R walqixa eenyuun jenneerra? Radius of the earth plus height dha jenneerra. Kanaafiyyuu G times M1 over maali jechuu dandeenya? R plus H the whole square jechuu dandeenya. Okay? What's H? H immoo maalidha? Asitti nuu kennameera gaaffii kana irratti jechuudha amma. Gaaffii kanatti maal jedhame nuu kenname? An altitude twice the radius of the earth. Twice yeroo lama radius of the earth. Kana jechuun 2 times radius of the earth. Isa kanadha jechuudha. Kanaafuu bakka H kanaan bakka buusuu dandeenya jechuudha. Okay, inni kunis walqixa maal ta'a jechuudha? Kanaafiyyuu this equal with G M1 over maali ta'a jechuudha? R plus 2 R dha. Bakka maali? Bakka H keenyaa jechuudha. 2 R ta'a jechuudha. The whole square dha jechuudha. Okay? Square goona jechuudha. Kanaan booda laala maal gochuu dandeenya? Maal gochuu dandeenya jechuudha? R tokkoo fi R lama walitti daballa. Isaanis 3 R taati. Kanaafiyyuu maal goona? G M1 over R tokkoo fi lama meeqadha? 3 R ta'a jechuudha. Okay? The whole square dha jechuudha. This equal to G M1 over 3 square meeqadha? 3 square ni 3 square meeqa ta'a jechuudha? 9 R dha jechuudha. 9 R dha. 9 R square ta'a jechuudha.
Kanaafiyyuu asitti wanti nu beekuu qabnu ilaala jechuudha. Amma ilaala gaafa giraafitiin kun jechuudha objektiin kun asirraa fagaattee yeroo jirtu hojjaa qabdi miti. Objektiin kun akkasittiin asirratti kuftee jirti tuu ta'eeti yoo asirra jechuudha. Asirra jirti yoo ta'e jechuudha giraafitiin asirratti yookaan dachee irratti jechuudha iddoo kanarratti heeyitiin hin jiru. Kana jechuun heeyitii isheen kun 2h isheenis heeyitittiin hin jirtu jechuudha. Kanaafiyyuu giraafitiin dacheeti jechuun maal jechuudha? That GM1 over maalii ta'a jechuudha? Over R ta'a, R square ta'a. Raadiyeesii kana qofaa ta'a. Yoo maal ta'e yoo objektiin kun itti siqee hin jiru ta'e maaliif hojjaan hin jiru waan ta'eef. Kanaafiyyuu inni kun walqixa maal ta'a jechuudha? Gravity of Earthidha jechuudha. Isee kana qofaa namti gravity of Earth. Kanaafuu isee kana maal gochuu dandeenya? Laala kana jechuun 1 over 9 times akkasii galuutti jechuudha sirriitti. Laala 1 over 9 times GM1 over maaliiti kuni R square'iti. R square isee kana eenyuudhaan jedhee gravity of the earth dha isiniin jedhee kunoo isee kana jechuudha. Kanaafiyyuu gravity of the earth dhaan bakka buusuu hin danda'a jechuudha. This equal to 1 over 9 times gravity of the earth dha jechuu hin danda'a jechuudha. Kanaa booda this equal with gravity of earth over what 9 dha jechuudha. Deebiin keenya eessarra jirti? Gravity of the earth over 9 D irra kan jirtu sanadha jechuudha. Gaafiin itti aanu akkas jedha. For capacitor connected in capacitor network, okay? Hidha capacitor keessatti capacitoriin 4 wal qabsiifamaniiru jedha. As shown in figure below akkaataa fakkii kana keessatti agarsiifameen jechuudha. Daas bifa kanaan wal qabsiifamaniiru jedha. Asitti gaafiin keenya maalidha? The equivalent capacitance between terminal A and terminal B. Capacitance in terminal A dhaa fi terminal B kan jiru jechuun kanaa fi kana gidduu kan jiru gaafa hunda isaanii walitti daanu capacitance in meeqa ta'a kan jedhudha jechuudha. Okay, isa kana ida'uudhaaf ilaala capacitorin kuni bifa paralleliidhaa fi seriesiidhaan wal keessa makamee jira jechuudha. Kana jechuun inni kun seriesiidha. Seriesii kan jennu irra kanatti capacitorin gaafa bifa kanaan gaafa hidhamu seriesii jedhama jechuudha. Bifa kanaan yeroo hidhamu jechuudha. Inni kun jira miti keessa isa kanaa fi isa kana seriesiidha jechuudha. Inni kan biraa paralleliidhaan jira capacitorin kun jechuudha. Parallelii kan jennu immoo isa akkasiitiin jechuudha. Okay? Inni kunis jira kunumas. Kanaafuu gara tokkotti deebisuu qabna jechuudha. Isa kamiin gara kamitti deebina? Isa parallelii kana gara seriesiitti deebisna jechuudha. Okay? Kanaafuu as parallelii kana isa gara seriesiitti deebina. Capacitance isaanii gaafa hidaanu capacitance parallelii kana maal goona? Parallelii yoo ta'e direct walitti daana. That yeroo akkasitiin parallelii jiru capacitance parallelii yeroo jiru direct walitti daana jechuudha. Jechuun fakkeenyaaf lama jira miti asii tokko jira miti lamaaf tokko wal qixa sadii jenna jechuudha. Yoo immoo seriesii keessa jira yoommoo isa kanaaf isa kana seriesii yoo ta'e immoo reciprocal yookaan garagaltoo isaanii daana. Okay? Yeroo daanu caalaatti isin gala. Okay? Kanaafiyyuu amma capacitorii isa kanaaf isa kana walitti daana jechuudha. Meeqadha? Sadii jechuudha. Okay? Kanaafuu capacitorii kun maal capacitorii kamitti ta'a jechuudha? Tokko capacitorii jalqaba isee kana qabna miti 3 over 7 microfaradidha. Inni kan biraa isee kana walitti daballan isin jedhe. Isee kana gaafa walitti daballee jennu wal qixa maal taati? 2 plus 1 direct walitti daana 3 dha jechuudha. Kanaafiyyuu as capacitorii kan biraa taati 3 taati jechuudha. Kana booda maal goona jechuudha? Capacitorii kan biraa 3 over 4 asii qabna jechuudha. 3 over 4 qabna jechuudha. Kana booda maal goona jechuudha? Capacitorii warra kana walitti daana bakka. Capacitorii warra kana walitti daana jechuun maal arganne jechuudha? Capacitance arganne. Capacitance A fi B gidduu arganne jechuudha. Warra capacitance isaanii isa kana gaafa walitti daanu jechuudha. Kana walitti da'uudhaaf garuu akkuma isiniin jedhe seriesii keessa taanaan bifa kanaan seriesii gaafa jennu bifa kanaan kan kaa'ame yoo ta'e maal gochuu qabna? Directii tun taane reciprocal gochuu qabna. Garagaltoo isaanii walitti daana jechuudha. Jechuun jalqaba 1 over capacitance total jennee barbaanna jechuudha. This equal to 1 over maaliin godha jechuudha? 3 over 7 plus 3 dhamte asitti immoo 1 over 3 godha jechuudha. Immoo 1 over 3 godha jechuudha. Plus asitti immoo meeqadha? 3 over 4. Isa 3 over 4 kana immoo maaliin godha? 1 over 3 over 4 godha jechuudha. Okay? Kanaan booda laala. Isa kana hunda isaanii gaafa akkasitiin garagaggalchuu seewoo irra tokko kuni wal qixa meeqa taati? Laala 1 over 3 over 7 jechuun 7 over 3 jechuudha wal qixa. Asii 1 over 3 keenya akkasumatti hin fudhanne jechuudha waan injineera waan ta'eef daatu plus 1 over 3 jechuudha. Plus asitti 3 over 4 1 over 3 over 4 jechuun immoo 4 over 3 jechuudha. Okay? Kana booda isee kana laala denominatoriin isaanii wal fakkaataadha. Kana jechuun asii 3 waan ta'eedhaaf denominatoriin isaanii wal fakkaataa waan ta'eef tokko qofa keessaa fudhanna 3 goona jechuudha. Kana booda numerator isaanii walitti daana jechuudha. 7 ida'uu tokko meeqadha? 8 8 ida'uu 12 jechuudha. Okay? 12. Kanaafiyyuu 1
over C capacitance equal to meeqa jechuudha 12 over 3 4 dha. Kanaafu 4 what microfarad dha jechuu dandeenya innee dhannee deebiin keenya meeqa ta'a D ta'a yoo jenne dogongora cimaadha jechuudha. Namoonni baay'een jechuudha that kana dogongoru jechuudha. Wallaalanii tun taane bira ga'anii deebii akkasitti hojjetanii kaanii kana dhabu jechuudha. Kanaafuu of eeggannoon godhamuu qaba. Maal ture kan nu arganne asitti 1 over C or 1 over capacitance total. Capacitance total 1 over isaati malee kan nuti arganne maal miti direct capacitance miti jechuudha. Kanaafuu isa kana cross goona capacitance argachuudhaaf. Kanaafuu C gaafa cross goonu C capacitance total times 4 equal to what? Asii 1 ta'a jechuudha. Isa kana argachuudhaaf over maali goona over 4 goona over 4 goona jechuudha. Kanaa booda capacitance totaliin keenya wal qixa meeqa taati jechuudha 1 over 4 dha jechuudha. Okay? Kanaafuu deebiin keenya A ta'a malee diin ta'u kana fakkaata jechuudha. Gaafiin itti aanu akkas jedha. 4 resistor are connected to a voltage source as shown in the circuit diagram shown below. Akkaataa kanatti agarsiifameera amma kuni resistoriidha jechuudha. Resistoriin bifa kanaan hidhamee jira yoo ta'e yoo resistoriin bifa kanaan hidhamee jira ta'e jechuudha. What are the current through the 3 ohm, that means asirratti jechuudha resistor and the voltage drop across 4 ohm asirratti voltage jiruu fi laala voltage asirra jiruu fi current asirra jiru barbaadannaa jechuudha. Okay, respectively. Kanaaf iyyuu kana barbaaduudhaaf jalqaba current argachuu qabna. Okay, voltage asii qabna miti resistorii qabna miti current argachuu qabna jechuudha. Current argachuudhaaf wanti nu gochuu qabnu resistorii guutummaa isaa yookaan tootaalii isaa argachuu qabna jechuudha. Resistorii tootaalii isaa argachuudhaaf immoo akkuma kan kapasiterii ammaa kuni karaa lamaan hidhamee jira. Kanaaf iyyuu isa kana gara tokkotti deebisuu qabna jechuudha. That means laala isa kana gara parallelitti deeffachuu nurra jiraata jechuudha. Kanaafuu isa kana gaafa walitti daballu jechuudha maal ta'a jechuudha. Wanti isin galu qabu kapasiterii yoo ta'e parallelii taanaani direct walitti daana. Resistorii taanaan garuu yoo parallelii ta'e maal goona parallelii taanaan reciprocally sideana. Isa kana immoo jechuudha. Ende series keessa yoo ta'e immoo direct walitti daana. Yeroo kam yeroo resistorii keessa faallaa isa kapasiterii keessaati jechuudha. Okay, kana booda isa kanaa fi isa kana reciprocally side walitti daana jechuudha. Kanaafuu isa kanaan immoo R1 jennu. Ende isa kanaan immoo R2 dha jennu. Kanaafuu tootaliin isaanii or 1 over R1 plus R2 ni wal qixa ta'a 1 over maaliti 3 plus 1 over 6 ta'a jechuudha. Garagaltoo isaanii yeroo baay'isnu idaanu jechuudha. Okay, kana booda kana gaafa idaanu that 6 dha miti 6 3 dhaa fi meeqa taati 2 dha jechuudha. 2 plus 6 1 dha is equal to 3 over 6 ta'a jechuudha. This equal to 1 over 2 wajjin wal qixa jechuudha. Kun maalidha? R 1 over dha jechuudha. Akkuma amma dogongoruu hin qabnu 1 over R 1 2 dha jechuudha. Isa walitti daana jechuudha. This equal to 1 over 2 dha jechuudha. Kanaafuu kana gaafa cross goone R 1 2 ni wal qixa maal ta'a jechuudha. Yeroo kana 2 ta'a jechuudha. Okay, kanaaf iyyuu resistoriin keenya that daandii circuitiin kuni maal fakkaata jechuudha. Isa kana ta'a jechuudha. Amma isa kana gara tokkotti deeffanne isa fayyaasaas jiru kana gara kamitti deeffanne irraa gara see kanaatti deeffanne irraa jechuudha. Kanaafuu iddoon kun meeqa taati jennee iddoo kana Q arganne jechuudha. Gaafa walitti daballee jennu as tokkodha that as tokkodha jechuudha. Inni kan biraa iddoon kun tokko yoo ta'e iddoon kana immoo meeqa 4 ohmidha iddoo kana immoo. That kanaan booda maal barbaaduu dandeenya jechuudha. Current barbaaduu dandeenya. I mean jalqaba maal barbaaduu qabna? Tootaalii isaa barbaaduu qabna. Tootaaliin isaa series keessa ta'ee jennaan maal isiniin jedhe direct walitti daana yeroo kam yeroo resistorii jechuudha. Okay, kanaafuu isa kana direct gaafa walitti daana 2 plus 1 in meeqa 2 plus 1 in 3 dha. 3 plus 4 in immoo R tootaalii yookaan immoo resistancein tootaaliin isaa wal qixa 7 dha jechuudha. Maaliif 2 fi 3 1 3 4 7 dha jechuudha. Okay, kana booda maal barbaadna? Current barbaadanna jechuudha. Current equal to current wal qixa maal ta'a? Voltage over maaliti jechuudha? Resistor yookaan total resistor dha jechuudha. Inni kun immoo voltagein keenya asii 14 dha jechuudha. Kanaaf iyyuu 14 over maali ta'a jechuudha? Resistorii meeqa arganneerra? 7 arganneerra jechuudha. Okay, kana booda 7 ta'a. This equal with 2 ampere dha jechuudha. Current maal ta'e jechuudha? 2 ampere dha jechuudha. Laalaa gaamma erga current arganneeti currentiin as keessatti
as keessatti sireesiidhaan jira taanaan kaarentii wal fakkaataadha. Kanaafuu kaarentiin isa kana keessa kan jiru kaarentiin 2 ampeeriidha jechuudha. Okay? 2 ampeerii erga ta'eeti maal barbaadanna jechuudha? As keessatti volteejii asirra jiru barbaadan. Volteejiin sireesii taanaan wal qixa miti. Volteejiin asirra jiru wal qixa miti. Kanaafiyyuu volteejii as keessa jiru yookaan reezistansii isa kanarra jiru barbaaduu qabna jechuudha. Volteejii isa barbaaduudhaaf immoo volteejiin kaarentiin jalqaba kaarentii wal qixa ta'a maal isin jedhee volteej over reezistariidha. Kanaafiyyuu volteejiin immoo wal qixa maal ta'a jechuudha? Kaarent taayims reezistariidha jechuudha. Okay? Kanaafuu kaarentii ti'uu qabna. Reezistariin keenya meeqadha? Ti'uudha jechuudha asitti saasirraa barbaadaa waan ta'eef that equal to volteejiin achirra jiru meeqa jechuudha 4dha jechuudha. Okay? Volteejiin asirra jiru V meeqa jechuudha 4dha jechuudha. Kan barbaanne garuu maalidha? Kaarentii isee as keessa jirtuuti jechuudha. Okay? Kanaafiyyuu kaarentiin laala volteejiin asirra jiru fayyaa isaa kanarra jechuudha. Karaa biraadhaan volteejiin asirra jiru 4dha jechuudha. Wal hunda isaanii irra kan jiru. Volteejiin immoo paaraalelii yoo ta'e volteejiin isaanii wal qixaadha. Okay? Paaraalelii yoo ta'e volteejii wal qixa. Sireesii kee taanaan wal qixa miti jechuudha volteejiin. Kanaafuu paaraalelii erga ta'eeti volteejiin isa kanaatii fi volteejiin kana hundi isaatiif iyyuu wal qixa jechuudha. Kanaafuu volteejiin kanaa fi volteejiin abbaa sirii kanaaf maal ta'a jechuudha? Volteejiin wal qixa ta'a. Asitti meeqa arganneerra? Kan kanaatiif volteejii 4 arganneerra miti. Kanaafuu kan isa siriis 4dha. Maaliif kana gaafa bakka lamatti qoonnee jennu isa kana ta'e waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu volteejii wal qixa 4dha jechuudha isa kanaaf. Siriidhaafis jechuudha. Ende volteejiin reezistarii qabna. Kanaafiyyuu kaarentiin wal qixa volteej over what? Volteej over reezistariidha jechuudha. Kanaafiyyuu innis wal qixa maal ta'a jechuudha? 4 over maaliiti jechuudha? Reezistariin keenya immoo 3dha jechuudha. Kaarentiin 4 over 3 ampeeriidha jechuudha. Kana keessaa 4 over 3 kan jedhu jennee barbaadudha jechuudha. 4 over 3 isa biira jirtu kanadha jechuudha. Utuma isa lammaffaa iyyuu barbaadin. Okay, isa lammaffaan immoo maalidha? Asirratti volteejii jiru barbaadu. Okay? Kaarentii qabna waan ta'eef volteejii achirra jiru barbaaduudhaaf volteej equal to kaarentiin 2dha asirratti 2dha iddoon dhattu 2dha jechuudha yeroo akkasii. Yeroo reezistariin keenya sireesiidhaan ta'udha. Inni kun maaf adda ta'e jechuu dandeessu. Inni kun kan inni adda ta'e 4 over 3 ta'ee fi reezistariin keenya maaliif irra hin jiru? Paaraaleliidha waan ta'eef. Kaarentiin inni tokko gara kanatti qoodama, inni tokko immoo gara kanatti qoodama waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu kaappaasitariin as keessatti kaappaasitariin jiru as. Reezistariin kana bifa kanaan kan jiruu fi reezistarii arfaffaarraa kanaaf volteejiin isaa maal ta'a jechuudha? Kaarentiin keenya ti'uudha. 2 times what? 2 times or jalqaba kaarent times maaliiti reezistariidha. Innis maal ta'a? 2 times reezistariin keenya immoo reezistariin keenya 4dha jechuudha. This equal to 8 ta'a jechuudha. 8 voltiidha. Bifa kanaan barbaaduu dandeenya. The answer is B ta'a jechuudha. Gaafiin itti aanu akkas jedha. A 64 voltage battery is connected to a series combination dhaan kan walitti qabsiifameen walitti hidhamee jiruuni walitti qabsiifamee jedha. Maaltu 64 kan ta'e voltage battery'n jechuudha. Eenyuudha? 3 kilo ohm balbende 4 kilo electric iron keessa jira jechuudha. 4 kilo ohmiin jechuudha. That resistariin jechuudha karaa biraadhaan. If the total current in the circuit, total karentiin circuit keessa jiru 8 milliampere yoo ta'e, what is the internal resistor of the battery? Internal resistor yookaan kan baatirii sana barbaanna jechuudha as keessatti. Okay? Karaa salphaa ta'een barbaaduu danda'uu qabna jechuudha. Okay? Kana jechuun ilaala asitti volteejiitu jira. That volteejiin keenya meeqadha? 64 ampeeriin 64 voltiidha dhiifama. 64 voltii as jira jechuudha. Inni kun immoo asiin bifa kanaanii eenyutu wal qabatee jira jechuudha? 3 kilo ohmiitu jira jechuudha. Okay? 3 kilo ohmiin reezistariin as bifa kanaan jira jechuudha. Zaat ammas darbee as jennu zaat ammas 4 kilo ohmiin keenya as jira jechuudha. 4 kilo ohmiin as jira jechuudha. Okay? Isa kana bifa kanaan akkasitiin wal qabatee jira jennu. Kana keessatti internal resistariin kana meeqa akka ta'e gaafatamne jechuudha. Okay? Ampeeriin nuu kennameera, internal resistarii gaafatamne jechuudha. As keessatti jalqaba total resistarii argachuu dandeenya. Okay? Total resistarii argachuudhaaf maal jennee current equal to what? Voltage over total resistarii dha miti. Current equal to voltage over total resistarii dha jechuudha. Kanaaf iyyuu maal argachuu barbaanne nuyi? Total resistance argachuu barbaanne. Kanaaf iyyuu maal goona jechuudha? Current times total resistance equal to voltage ta'a jechuudha. Kanaafuu over current ta'a jechuudha. Okay? Kana booda laala total resistance keenya dhiifama. Total resistance wal qixa ta'a
voltage over current dha. Voltages currentis qabna nu asitti. Kanaaf iyyuu voltagein kan keenya wal qixa meeqadha? 64 volt dha jechuudha. 64 dha jechuudha. Okay? Over what? Over current. Currentin immoo meeqa nuu kenname? 8 milliampere dha. Milli jechuun immoo wal qixa 10 the power of what? 10 the power of 3 wajjin minus 3 wajjin wal qixa jechuudha. Okay? Minus 3 wajjin wal qixa jechuudha. Kanaaf iyyuu times bakka milliampere jedhu 10 the power of minus 3 ampere jechuu dandeenya jechuudha. Okay? Kana booda 60 kana garuu salphisnu laala wal qixa 64 jechuun maal jechuudha? 8 times 8 jechuudha. Okay? Over maalii goona jechuudha? 8 over 8 times 10 the power of minus 3 maali ta'a? Ampere ta'a jechuudha. Kanaan booda laala 80 tokkoon balleessaa. Kana booda isee kana immoo 8 ta'a miti over 10 the power of minus 3 dha. Over 10 the power of minus 3 dha. Over 10 the power of minus 3 dha. Isa kana 10 the power of minus 3 kana wal dabarfanna jechuudha. Gaafa wal bahee jedhu asirratti maal ta'a? Positive ta'a jechuudha yookaan itti da'ama jechuudha. Kanaaf iyyuu maal ta'a jechuudha? Gaafa wal bahee jedhu 8 times 10 the power of 8 times 10 the power of 3 ta'ee wal ba'a jechuudha. Kana jechuun immoo 8 kilo that total resistance keenya wal qixa maal ta'a? 8 kilo what? Kilo ohmii ta'a jechuudha. Kun totaal yookaan fayyaansaa jechuudha. Kanas keessa jiru maalidha jechuudha? Reezistariin fayyaansaa 8 kilo ohmiidha jechuudha. Wanti asitti nu godhuu qabu totaal reezistansiidha gaafa jennu ilaala. Reezistariin internal reezistariidhaa fi external reezistariitu jira. External kan jennu alaan kan irraa akkasitiin itti hidhamudha jechuudha. Internal kan jennu immoo keessoo baatiriitti reezistansii argamtudha. Okay? Utuu kana keessaa baafne kaarentiin akka fedhasaa ammas bahuu hin danda'u. Maaltu jira? Internal reezistansii baatirii mataan isaa sarkiiwutiin baatirii kana keessa jiru internal reezistansii of keessaa qaba. Total reezistariin nu asitti arganne kuni guutummaa isaati jechuudha. Internal reezistansii isaa baatirii kana keessaatii fi isa alaa kana hundadha jechuudha. Kanaaf iyyuu total reezistansii jechuun karaa biraa total resistance wal qixa ta'a resistance hunda isaa kana keessa jirudha. Fakkeenyaaf resistance nu as keessatti qabnu meeqadha? 4 kilo ampere kilo ohmidha jechuudha. Dhiifama 4 kilo ohmidha plus 3 kilo ohmidha jechuudha. Ammas 3 kilo ohmidha jechuudha. Okay, and inni kan biraan plus maal tafti jechuudha? Resistariidha. Resistari isee kam? Internal resistor. Internal resistor kun isee baatirii kana keessa jirtu jechuudha. Okay? Isee kanadha jechuudha. Kana booda total resistance arganneerra. Meeqa arganne? 80 arganneerra jechuudha. 8 kilo ohm equal to maal ta'a jechuudha? 4 plus 3 meeqadha? 7 kilo ohmii ta'a jechuudha. Plus resistariidha jechuudha. Okay? Kana booda laala resistarii kana argachuudhaaf resistor equal to asitti maal gochuu qabna? 8 minus 7 goona jechuudha. Kana booda 8 kilo ohm minus 7 kilo ohmidha. That 8 kilo ohm minus 7 kilo ohmii ta'a jechuudha. That 7 kilo ohmii ta'a jechuudha. This equal to internal resistance keenya 1 kilo ohmidha jechuudha. The answer is what? C ta'a jechuudha. Gaafiin itti aanu akkas jedha. Which one of the following statement does not describe kan armaan gadii statement yookaan hima armaan gadii keessaa kan hin ibsine isa kamii maal? The magnetic nature of material. Materialiin tokko magnetic nature yookaan uumama magneetii qaba. Magneetii tokko jechuudhaaf amala magneetummaa kan hin ibsine isa kana kamidha jedha. That kan hin ibsinedha miti yaa. A irratti maal jedha? Magnetic molecules magneetonni molecular magnetii in a magnet magneetii keessa kan jiranu will align when they are heated or hammered yeroo ho'isnu yookaan yeroo gadduumeedhaan tumnu magneetii keessa magneetonni xixiqqoon jiran akka jechuudha. Maal ta'u align ta'u jechuun tartiiba qabatu tartiiba sirrii qabatu jechuudha. Fakkeenyaaf amma kanaanii wanta magneetawaa wayiti jennee haa fudhannu. Okay? Kun internal resistorii mataasaa qaba. Internal structure jechuudha dhiifama. Caasaa keessoo qaba jechuudha. Caasaan keessoo isaa kuni laala bifa kanaanii sirrii ta'ee taa'aa jira jennu. Sirrii ta'ee gaafa taa'aa jiru kana gaafa nuyi gadduumeedhaan tumnu yookaan ammoo gaafa nuyi ho'aan ho'isnu kuni maal ta'a jedha walii gadi bada jechuun caasaan kun gara kamitti jijjiirama jechuu isaati. Caasaan kun inni kaan akkas ta'a inni kaan immoo akkas ta'a inni kaan akkas ta'a wal keessa makama. This is not correct. Kun sirrii miti jechuudha. Maaliif tumamu magnetic line keessa caasaalee magneetii keessoo tumamu yookiin ho'ifamuudhaan wanta wal qabatu miti.
Okay? Kanaafuu tumuu yookiin ho'isuun maaliin godhu jechuudha? Magnetic will align jedha that. Dhiifama kuni align godhaadha. Align godhaadha waan ta'eef isa sila akkasitti agarsiisu hin taane isa sila akkasittiin badee jiru iyyuu gaano tumne jennu walitti align godhaa nuu sirreessaa jechuu isaati. Okay? Nuun sirreessu jechuudha. Kanaafiyyuu sirrii miti kun maaliif nuu sirreessa utuu hin taane tasayyuu gargar balleessa jechuudha. Okay? Magneetii gaafa nu ho'isnu sababa ho'aatii fi gargar badu malee yookaan walii gadhaamu malee maal hin taanu jechuudha hin sirraanu align hin ta'anu jechuudha. Okay? Inni jalqaba isin jedhe dogongoraadha dhiifama. Kanaafuu align hin ta'anu waan ta'eef inni kun immoo align jedha sirrii miti jechuudha. Kanaafuu deebii ta'uu danda'a maaliif which is not correct jechaa irra waan ta'eef jechuudha. Okay, inni taanu maal jedha? A magnetic molecule or dipole are oriented randomly when material loses its magnetism. Keessoo magneetii jechuudha yeroo magnetismii isaa dhabu materiaaliin tokko randomly ta'a jechuun nama fakkeenyaaf kanaan ayiraniidha yoo ta'e ayiraniin kun jechuudha bifa kanaan jira yoo ta'e gaafa nuyi naannoo magneetii geessinu magneetonni naannoo isaa bifa kanaan align ta'anii tartiiba qabatanii taa'u jechuudha. Okay? Ende gaafa nuyi magneetii sana itti fuunu fakkeenyaaf kaarentii yoo irraa fageessine yookaan naannoo dirree magneetummaa kana yoo gadhiisee jedhe inni kun deebi'ee maal ta'a jechuudha deebi'ee waliin dhaama jechuudha inni kun. Inni sila akkasitti bareedee yookaan sirrii ta'aa jiru kuni sirrii ta'uu dhiisee akkasittiin wal keessa makamee taa'uu jalqaba jechuudha. Zaat inni kunis akkas jedha jechuudha. Are oriented randomly when material loses its magnetism. Magnetism isaa yeroo dhabu maal ta'a align isa ta'e sanarraa deebi'uu jalqaba keessoon caasaa kun. Kanaafuu kun dhugaadha jechuudha. There is no single magnetic north or magnetic south pole dha jechuudha. South pole yookaan magneetii adda adda baasuu hin dandeenyu dhugaadha. Zaat akkas jechuun asii kun norziidha kun immoo saawuziidha jechuudha. Kan adda adda yoo cabsine kun norziitti adda adda bahee saawuziitti hin bahu jechuudha. Maal taare norziidhumaaf saawuzii ta'a jechuudha. Okay? Inni kunis norziif saawuzii ta'a jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya ta'uu danda'a jechuudha. Gaafiin itti aanu akkas jedha. Which one of the following statement is correct about conduction in semiconductor? Semiconductor keessatti dabarsoo semiconductor jechuun laala maal akka ta'e fiiziksii boqonnaa kutaa 12 irratti ilaalleerra amma gabaabaadhumatti jechuudha. Semiconductor kan jennu elementoota dabarsoo elektiriikii jiran miti amma fakkeenyaaf conductor kan jennu dabarsitootadha. Warra elektiriikii of keessa dabarsuu danda'an conductorii jennaaniin. Warra immoo elektiriikii of keessa dabarsuu hin dandeenyeen immoo maal jennaan reesistarii jennaan fakkeenyaaf akka mukaa fa'aa wood fa'aa jechuudha. Mukattoo keenya elektiriikiin darbaa hin darbu warra akkasana reesistarii jennaan jechuudha. Okay? Reesistariidhaa fi conductorii gidduu elementii tokkotu jira. Elementiin kun immoo semiconductoriidha jechuudha. Semiconductor ilaala walakkaadhaan conductoriidha isa kanadha jechuudha. Kana jechuun walakkaadhaan immoo maal jechuudha reesistariidha jechuudha. Gar tokkoon hin dabarsa gar tokkoon hin dabarsuun irraa muraasa hin dabarsa irraa muraasa immoo hin dabarsu jechuudha. Sirriitti hin dabarsu akka conductoriitti akka reesistariis guutummaatti dabarsuu hin dhiisu jechuudha. Caasaaleen kun kanneen akka silikanii fa'aarraa akka isaan hojjetaman viidiyoo sanarraa sirriitti argattu jechuudha. Okay? Kanaafiyyuu isaan kana keessatti jira. Yeroo semiconductorii keessatti the majority charge carriers in any type semiconductor are electron due to doping. Sababa elektiroonota majority charge carrierini jedha. Kana yeroo jennu maal jechuudha? Fakkeenyaaf maateriyaaliin tokko silikanii qofarraa ijaaramee jiru. Silikaniin nambariin kun immoo balance elektirooniksii meeqadha? Afuridha jechuudha. Afur waan taateef silikaniin biraa asiin kan jiru yoo ta'e ilaala. Asiin silikaniin biraa kan jiru yoo ta'e bifa kanaan jechuudha. Boondii isee kanaan wal qabatte. Amma silikaniin biraa bifa kanaan kan jiru yoo ta'e boondii isee kanaan wal qabatte. Asiinis silikaniin biraa kan jiru yoo ta'e bifa kanaan boondii kanaan wal qaqqabatte jechuudha. Asiin boondii kanaan wal qabatee ta'a jechuudha silikaniin. Kanaafiyyuu akka inni elektiriikii dabarsu semiconductorii waan ta'eef kun akka inni elektiriikii dabarsu yoo barbaanne doop goona. Doop goona jechuun elementoota biraa itti naqna. Elementoota biraa itti makna jechuudha. Isa kana immoo elementoota biraa gaafa nuti itti maknu fakkeenyaaf n type kan jennu warra elementoota kanneen group 5 itti makna. Group 5 kan jennu elektirooniin alarraa kan valence elektirooniin isaanii warra 5 ta'e fakkeenyaaf fosforasii fa'a jechuudha. Fosforasii gaafa itti makne jennu fosforasiin 1 2 3 4 5 dabalataan kana qaba jechuudha. Okay? Yeroo kana fakkeenyaaf silkaniin tokko asiin jirti, silkaniin tokko immoo asiin jirti jechuudha. Silkaniin tokko asiin jirti, silkaniin tokko asiin jirti, silkaniin tokko asiin jirti. Fosforasii fi gidduu kana gaafa keenya jennu doop goona jechuun itti makna impurity itti dabaluudha waan ta'eef jechuudha. Zaat isa kanaani isa kanaa wajjin wal qabata. Isa kanaa wajjin isa kanaa wajjin wal qabata. Isa kanaa wajjin isa kanaa wajjin wal qabata. Asiin isa kanaa wajjin isa kanaa wajjin wal qabata.
arfan isaanii kenneefite tokko tafte jechuudha. Elektiroonii tokko tafte jechuudha. That afurii siilkanii wajjin qooddate. Elektirooniin tokko hafte kun akka chaarjii keeriyeriitti nu fayyaddi. Kanaafidha inni taayippii kan jennuun warra akkasiiti jechuudha. Kanaafuu maal jedha gaaffii kana irratti maal jedha? The majority charge carriers in any type. Any type keessatti charge carriersiin eenyudha jedha? Semiconductor are electron. Kanaafuu elektiroonotadha. Kanaafuu deebii kan ta'uu danda'u Eedha jechuudha. Okay? Gaaffiin itti aanu akkas jedha. Light ray is allowed to enter from air medium that means n equal to air n of air ni walqixa waanii kan ta'e irraa into water medium gara bishaanii akka seenu godhamee jedha. Index of reaction kan watarii 4/3 isa ta'e jechuudha. At an angle of what? 30 degree with the normal to air water interface that bifa kanaan gara kana seeni. Kana jechuun maal jechuudha? Kuni karaa gabaabaa laala. Amma jechuudha kana qabna kana laala. As iddoo kana eeriidha jennu. Karaa olii kana jechuudha. Eeriidha jedhaati yaada. Kun keessi immoo watariidha jedhaati yaada yookaan bishaaniidha jechuudha. Okay? Asiin laayitiin gaafa dhufu bishaan eerii kana keessaa dhufee gara kam seenaa? Gara watarii seenaa jechuudha. Gara bishaan kanaa seenaa jechuudha. Okay, kanaaf iyyuu maaltu jira? Normal line waan jedhamtu jira. What's normal line? Normal line kan jennu laayinii nuti maalirraa safarannudha? Angilii irraa safarannudha. Yeroo kam? Yeroo laayitiin dhufee bishaan keessa yookaan miidiyeemii tokkorraa miidiyeemii biraatti darbu. Fakkeenyaatti eerirraa ka'ee gara bishaan keessa yeroo inni seenu jechuudha. Okay, asitti maal jedha? Light ray is allowed to enter from air. Eerii kanarraa yookaan qilleensa kanarraa ka'ee asii jechuudha. Bifa kanaan dhufaa jira jechuudha. Asii laayitiin bifa kanaan dhufe jechuudha. That asiin bifa kanaanii akkasitiin dhufee seenee jira. Eessa keessa? Allowed to enter from air irraa qilleensa irraa into water medium. Gara kam seene? Gara bishaanii seene jechuudha. Okay? Gara bishaanii gaafa seenu laayitiin maal ta'a? In daba jechuudha xiqqoosee. Akkas gadi dabee seena jechuudha. Okay? Qaxxee dhufee darbuu hin danda'u jechuudha. Yeroo kana angiliin gidduu isaanii angilii asirraa safarra angilii asirraa safarra miti kun x'dha jechuudha. Wanti beekuu qabnu jechuudha. Yeroo kana yeroo fakkeenyaaf xy coordinate keessatti angilii asirraa safarra x irraa safarra asii x positive x irraa safarra miti asitti garuu asirraa safarra normal line kun wanti nu tolfamee fi akka maal goonuudhaa fi akka angilii irraa safarruuf. Kanaafuu asirraa safarra jechuudha. Angilii normal line fi laayitii kana gidduu jiru meeqadha jechuudha? 30 degree dha. That angiliin kuni 30 degree dha jedha. Okay? Kanaan booda with normal to air water surface interface. Okay? Gara kanatti that means with the normal jechuun sarara kanaa normally kana wajjin 30 degree dha jechuudha. Which one of the following is correct about the ray of light? Why light kana light isa asii akkasitiin dhufee kana keessa seene kana maaltu dhugaadha jedha. Inni jalqaba akkan jedha. The sign of the angle of reaction of the light ray in water is equal to 0.5 dha jedha. Okay? Akkana jechuun maal jechuudha? La asitti meesee kanaan angil waaniidha naa jedha. That means see kana angil waanii jennee haa fudhannu. Teettaa waanii jechuudha angilii tokko. Asitti immoo teettaa 2 jennee haa fudhannu. Okay? Akka jedhu maal jedha? Sin teettaa 2 laala. Sin teettaa sin of teettaa 2 kan angilii see kanaa jechuudha. Walqixa meeqadha jedha? 0.5 dha. Kun dhugaadha moo soba jechuudhaaf jalqaba hojjennee ilaaluu qabna jechuudha. Isa kana immoo maalitti fayyadamna? Snell law kan jedhamutu jira. Snell law maal jedha? Sin of theta 1 over sin of theta 2 ni walqixa ta'a jedha. Eenyu wajjiniin? n2 over n1 wajjin walqixa. n2 n1 kan jennu kun immoo maalidha? Laala. Inni 2 fi inni 1 kan jennu fakkeenya gabaabaa tokko sin agarsiisa. Amma jechuudha fakkeenyaaf kun jechuudha asitti laala asii kanaan watariidha fudhadha. Kanaan immoo gilaasiidha fudhadha. Inni kun gilaasiidha yookaan immoo daat fuulleedha jechuudha. Inni kun immoo watariidha jechuudha. Okay? Laayitiin gaafa dhufee kana watarii keessa seenu daat amma kana dabe yoo jenne laayitiin gaafa dhufee kana keessa immoo amma kana dabuu danda'a jechuudha. Wanti isin akkana hin jedhe maali? Laala asitti bucuusis dabe. Asitti immoo gaafa gilaasii keessaa immoo baay'ee dabe. Kanaafiyyuu innidha kan jennu amma objektiin sun keessa yeroo darbu amma akka inni objektiin sun dabsuu danda'udha jechuudha. Jechuun watarii keessatti ammatti kana dabe gilaasii keessatti immoo amma kana dabe jechuudha. Kanaafiyyuu inni kan jechaa jirru safaradha. Safara maaliiti? Safara
ammamiin dabe refractive index jechuudha. Refractive index ni measure of the extent to which medium refracts light. Okay, medium sun ammamiin light sana refract godhe ammamiin iyyuu laayitii kana dabse jechuu kan nu safarudha jechuudha. Maaltu enniin keenya jechuudha. Asirraa kaanee sin of theta sin theta 1 cross yoo baasne jechuudha. Isa kana times n1 equal to sin theta 2 times n2 ta'a jechuudha. Sin theta n1 n2 qabna. Okay, n1 kan jennu kan isa eerii keessaati that nu kenneera and meeqadha kan eerii 1 nu kenneera jechuudha. 1dha and kan watarii immoo meeqa nu kenne 4/3 nu kenneera jechuudha. Okay, kun 4/3 nu kenneera jechuudha. Kanaaf iyyuu kani n1 ni walqixa 1dha, n2 immoo 4/3dha jechuudha. Kanarraa kaane sin theta 1 jechuun theta isee kan jalqabaa kanaadha. Sin theta 1 ni sin 30 jechuudha. Sin 30 degree meeqadha? Sin 30 degree 0.5dha. 0.5 times n1 keenya meeqadha? n1 jechuun nu kenneera isin jedhee 1dha. Okay, 1 times this equal with sin theta 2 barbaada irraa hin qabnu. Kanaafu sin theta 2 times n2 keenya meeqadha? 4/3dha jechuudha. Okay, 4/3dha jechuudha. Okay, kanaafu times 4/3 goona jechuudha. Kanaa booda laala asitti 0.5 jechuun 1/2 walqixa meeqa ta'a jechuudha? Sin theta times 4/3dha jechuudha. Sin theta times theta 2 times 4/3 ta'a jechuudha. Isa kana biraa qobaatti hambisuu sin theta 3/4 aan baay'isna jechuudha. Gama kanas dhumne isa kanas 3/4 aan baay'isna jechuudha. Kanaa booda sin theta 2 equal with walqixa maal ta'a jechuudha? 3 times 1 3/4 times 2 4 times 2 meeqadha? 8 ta'a jechuudha. This equal 0.375. It is not what? 0.5. 0.5 miti meeqa nu dhufe? 0.375 nu dhufe jechuudha. Okay, kanaafuu deebiin keenya A ta'uu hin danda'u jechuudha. Maaliif A maal jedha? Sin thetaani sin 2 thetaan walqixa 0.5dha. Nummoo meeqa arganne? 0.375 arganne waan ta'eef inni kun deebii ta'uu hin danda'u jechuudha. Okay, B maal jedha? The sign of the angle of refraction. Angle of refraction kan jennu anglii isee gara gadii kanadha isiniin jedheera. Kan theta 2 jechuudha. Of the light ray in water is equal to 0.38. 0.38dha jedha. This is true or false? Dhugaama sobadha kun. That kana baruudhaaf ilaala 0.375 arganneera. 0.75 kana yoos bunnee jenne meeqa nu taati? 0.38 nu taati jechuudha. Kanaafiyyuu inni kun dhugaadha jechuudha. The answer is B ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu deebiinsaa isa kana ta'a. Please viidiyoo kana hojjechuudhaaf baay'ee yeroo natti fudhataa jira. Kanaafiyyuu please osinii tolee jedhe like godhaa, komentii irratti yaada keessan naaf barreessaa. Yaadni isin naaf kennitan baay'ee humna jajjabeessaa. Kanneen yaada keessan naa kennaa jirtan baay'ee galatoomaa, baay'een isin jaalladha. Nagaatti.